Qabeenyi dubbatamee nama dagatamuu hin qabneetu jira. Yoo gaarii ta'es gaariitu jira. Yoo hammeenyaatis hamaatu jira. Qabeenya keessatti warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabeenya kanneefi qabeenya kanaan jannata bitateetu jira. Maal ja'a Rasuulli Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam. والحديث في مسند الإمام أحمد بسند صحيح: نعم المال الصالح لرجل صالح. نعم المال الصالح، مالكني هورين بريدا واتوليه أين في جنان للمرء الصالح، نما قاري لا qabeenyi gaariin, qabeenyi bareedaa nama bareedaa Rabbi sodaatuuf waa tole. Akkamii irraa bareeda? Isaa saalixaa qabeenyaas Rabbi gizee kanneef akkamiin waliin tole jaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Eenyu fakkeenyi ni beeyta? Abii Bakrin Siddiiq رضي الله عنه وأرضاه، الذي نزل بسببه هذه الآية: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. أين ينبيته؟ إنه أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. بلال إسات بلسهم سيبر رب سبحانه وتعالى إراه جالة بر. وسيجنبها الأتقى، إني ربي إساس ذات سن إبدر غنا دفقي فمجيبر، الذي يؤتي ماله يتزكى، إسهري إساباس قل قل لنا رب الربرباد سبحانه وتعالى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، قالتني تكو إرنجر خفل بلال قالت إران قبل إسبته بلال والنبي تيف در قالت إران قبا في متي. وما لأحد نمت كرة قالت انقبو قالت سنديبس إمو مال بلال بلسومس إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، جال لربي بربادة بلال بلسومس ولسوف يرضى. قنا أك إني يا دسنت ربي نسر رجال شوتا. عثمان الجرامي رضي الله عنه وأرضاه، كافا وإن صدق دبت ببر عثمان رضي الله عنه وأرضاه سيصدق ثم رسول ربي عليه أفضل الصلاة والسلام. قاف مدينة فن مدينة خيسة بشان مدينة بشان مئة تر بشان الرهد جرو يجو إلى تكوتو جرا اللسان بئر روما جانين. بئر روما تن نمتش يهوداتي كب يهودا خناتو إسيتنا أبا أبان إس إلى خنا الراهب بشان غرغر. أمني مسلمة وري مدينة جرو هدو ركتم بشان خنا سلفي لما لكان بتتا. رسول ربي عليه أفضل الصلاة والسلام صحابة أكن الركتو أرك مسكينة خي سجرة خرد أبا ميغا خي سجرة أكمتها إرجما ربي عليه أفضل الصلاة والسلام. إفي وان خنا قلو دلبيتي متيبر دعائي قل إفجلا لقبا سودان دابر إسهر كإسات الرامد يا أوبر صلى الله عليه وسلم. إمو جرو دنيات دنياتنا خي سجرة رسول ربي عليه أفضل الصلاة والسلام صحابة جدون أبتيتي مال جيني بيتا مي أران تنئين يوتو بشان بئر روما تنوبتا إيلا خنئين يوتو نوبتا أبا إسيتر إسيتنان خأمني مسلماتيس فيدمي إنني اللي تفيدمو إيلا سن إين ينوبتي خسببا سنين جنني إساف سبتو إين يجي رسول عليه الصلاة والسلام. صحابة يروخن عثمان بن عفان أتشخي سهر كول باسي رضي الله عنه. عثمان مال جت عثمان أنا إفكبجي رضي الله عنه وأرضاه. هيتات ربي برخاسها قدو ربي سبحانه وتعالى جنة سيها ثبتشيس. عثمان نمتشا أبا إلى بردك أبا إلى خن يهودي لابيه يروخنا بشان خنا إلى خينا غرغريجي عثمان يهودي خن إلى خنرا مالك بريجر موكم أمني مسلمة هندي الرابطة وريا شجرات هندي الرابط مالك بريجر أكمل غرغرة يا بو وان بربادو دچاسي خناجين لكيجين أبدا هم بربادو سيفين غرغرجين أكمت عثمان بن عفان سلاني بيتا إمو غربان مالي سوده إسديد يروخنا يادني تقولوا في عثمان مال جيني بيتا هاي چينانا غرغري جين إلى خيخنا چينا إلي تكا چينا أكمي غرغران إلى غبكاي سودان دهيسا أكمي تي چينا سي غرغر جنان قبينيا واو ولي قل خان چينا إساتي سي خفلا إلى خنرا غيا تكا أنا وربته غيا تكا تي وربته جي لا غيا تكا تيا غيا تكو تي تا غيا تكتا تيا غوتو خفلي تنجرا سر بتدي كان بريدا دي بريدا دا چينا سي غرغر جي Waliigaltee godhanii maallaqa fudhate. Uthmaan saxaabaa biraas deebi'eetuma eela guyyaan akkanaa kiyya, taraan guyyaan tokko kiyya, taraan tokko keessaati. Guyyaa taraa kiyyaa waan guyyaa lamaa waraabbadhaa, guyyaa kaan immoo tidhiisaa jee. Ammas uummanni muslima saxaabaan Madiinaa jiran guyyaa taraa Uthmaan waan guyyaa lamaa waraabbata. Guyyaa taraa isaa namni dhufee bishaan irraa bitu ni jira. Magaalaan duraa qallatti. Itti ilaala guyyaan Uthmaan namuu bilaashii waraabbataa dachiin guutu. Guyyaa taraa isaa namni maallaqaan bitu dhaba. Yeroo kana ifiif Uthmaan bira dhaqee yaaboo taa'aftee sanarraa fudhadhu jeen. Allahu akbar. Akkasitti Uthmaan ibnu Affaan eela san bite. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ummata muslima haga ammatti eellisan Madiinaa keessa ni jira. Allahu akbar. Sadaqaan jaariyaan ilaa ammaa isaaf deemu jirti. Qabeenyi kun yoonii fi namni Rabbitti amanu ta'e bakka halaalii baasee bakka gaarii baasu ta'e qabeenyi kun milkii duniyaa fi aakhiraati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qabeenya addunyaa fi aakhiraatti itti milkooynu Rabbi nu haa kennu. Qabeenya addunyaa fi aakhiraatti itti gammannu Rabbi nu haa kennu. Lammaffaan qabeenyi dubbatamee hammeenya keessatti nama hin dagatamne tokkotu jira. Innahu Qaaruun الذي ذكره الله عز وجل في القرآن الكريم. قارون ربي سبحانه وتعالى سينايسا قرآن خيستي دبته. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليه فآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي قوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. قارون أمة نبي موسى ترأي ترجع ربي سبحانه وتعالى فبغى عليهم كبين يسات دانقا تدبري قارون فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز بر إساب خلني نجع ربي سبحانه وتعالى من الكنوز دلبر خزنا ذهب ما إن مفاتحه مفتان سيكوفتي مفتوما خزناتنا اتبنا مغازنا إساء اتبنا خوني لتنوء بالعصبة أولي قوة ني ألفاتي إبر مفتات ألفات إن يتي ألفاتي جنة أمة ججباهم نكبا. ابن عباس مال جانبت قرنا ما أفرتمي قل فمتنا نمني بأتو نما أفرتمنو إتي ألفاتي ديمني قل في مالي تنبيتا قل في خزنا إني مغازنا قبين إساء مغازنا هوريدا مغازنا ذهبا يروخنا أمني إساء مال جانب إذ قال له قومه لا تفرح يا قارون قمديني قمدي بطرانا جتشو قمتشو تاني متي قمتشو بطران ماتا تنميف جلقتي كيستتن تقولان ماتنا هن بطرانيني إن الله لا يحب الفرحين ربي إنما بطرانو هنجالة جاني فنمقفوا ويجانيني وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة يا أبو والرب سيخني خنان قند آخرة بترؤو فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا قود خيخ دنياتي سن الرانفتني ايوان قبضو هند آخرة بدبر فردون جنو أستي زراهم بفردو همتك أتيس كانني حلال اتكانني أمو إرهدو أشد برفردو جانين ججو ولا تنس نصيبك من الدنيا قد خيت دنيا راني الرانفتي وانبرو دبر فتوسن الرانفتين وأحتلؤولي نما افتلؤولي كما أحسن الله إليك أكربين تلوس الرتي أولي أتيس نما افتلؤولي ولا تبغي الفساد في الأرض دتشي ربي غيسة بدين ببلسين إن الله لا يحب المفسدين ربين والربدي ببلسهن جالتو بديس ليسي والرب سيخن خنان آخرا بتدو كذي جاني مال جيدبس قال إنما أوتيته على علم عندي مال جتنسا بر أن كبين خنا بر بكم سخياني نركدي دنديتي يعني نرك لفئ هوركيتي نركدي إنما أوتيته على علم عندي بكم سخيا يوخاني مو غرين تفسيره مال جاني بيتا ربي النبي خاهنا أفخني أنا تقبين خنتي هكا أن اتهاك هنا خنه لالمي ربي بكم سن مال دي بسيف أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من هو أشد منه قوة سنبيخو إنخل همبيخو إنخل أن الله أهلك ربي بل ليسوا إنبيخو من هو أشد منه قوة نما إسرج إمينك أبو جبينك أبو ربي بل ليس إنبيخو إسدر ميك أبل ليسين Nama cimina meeqa qabu, jabeenya meeqa qabu, ka isa duraa meeqa balleessine, ka isa daran jabeenya qabu meeqa balleessine hin beeku. Wa aktharu jam'a, ka isarra qabeenya walitti qabates meeqa balleessine. Ahaa, Qaaruun irra Rabbiin qabeenya kanneefi isa balleesses ni jira ayaatuma tana hima jechuudha. Wa aktharu minhu jam'a, ka amma dubbanne kana laal qabeenya Qaaruun daran nama qabuutu ture. Rabbiin ka isaan balleesse jechuu ayaatuma tana ibsa. Wa aktharu minhu jam'a walaa yus'alu an dhunuubihimul mujrimuun. Ummanni mujrimaa waan balleessan yakka dalaganiif hin gaafataman ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhaabbannee isaan hin gaafannu, akkana gootanii maaliif jennee isaanii wajji takkaa lama hin jennu, waan dalagan ni beeynaa, ibidduma gad darbina ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Irraa isaan hin gaafannu. Fakharaja alaa qawmihi fi ziinati. Akkasii gabbahe mana isaatirra fi ziinatihi bareeffateeti, uffata irra bareedaa uffate, faaya faayyate, dahabaa fi if tolchee urgeeffatee manarraa gabbahe jedhe. Qaaruun miidhagee yeroo kana namni bikka lama qooda. Amma yoonii fi gabbaane makiinaa bareedduun tokko yoo dabarte namni lamumaa ba. Tokko ka silaa akka isaa tahe, ani silaa makiinaa akkanaa oofee kajootu. Maal ja'an ni beeytaa? Qaala alladhiina yuriiduuna alhayaata addunyaa alayta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu ladhuu hazzin caziim. Way hawwii teenya ja'anii bar. Way hawwii teenya ja'an. Silaa akka Qaaruun kenname kanatti kennamne, nuti silaa akka isatti Rabbiin nuu kenne bar. Qaaruun kun ladhuu hazzin caziim, inni booyaa boo qooda carraa guddaa qaba jedhanii. Silaa qananiin tun ta duniyatti haftu taate, silaa aakhiraan hin jiraanne, dhuguma ladhuu hazzin caziim, silaa qooda carraa guddaa nama qabu, qooda guddaa Rabbi qoodeef subhaanahu wa ta'aala. Immoo nu ol Rabbiitu jira subhaanahu wa ta'aala. Gandi kun ganda aakhiraati. Ladhuu hazzin caziimiin hin daleedu jechuudha. Qooda guddaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama carraa guddaa qunnamee san hin taane akkamitti hin ta'e. Yeroo warri duniyaa jaalatu akkana jiru, warri Rabbiin beekumsa kenneef ulamaa'iin tuni maal jedhan ni beekta. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. ور ربين بكم سخنف علماء maal ja'an gaafa Qaaruun akkasitti arkan? Isaan hin hawwii ummataa kanaammoo xixan jechuu. Sirriin goone jarri kun, jarri akka Qaaruun hawwu jiru kun sirrii miti, irra deebisan. Maal ja'an ni beekta? Waylakum, yaa boogattaa, way badii keessan, maal taatan? Thawaabullahi khayrun liman aaman, galata Rabbiitu irra isinii caala nama Rabbitti amaniif. Galata Rabbi ka duniyaa fi aakiratti isinii galata galchuutu irra isinii caala. Eenyuuf? Liman aamana wa amila saaliha, nama Rabbitti amanee toltuu dalageef galata Rabbiitu irra sii caala, ajrii Rabbi biraa arkannuutu irra caala. Maaliif? Qabeenyi kun ni dhuma. Qabeenyi Qaaruun itti miidhagee bareedee beekun ni dhuma. Immoo tuun Rabbi bira galmooyte haftuudha, saniitu irra caala moo hin caaltu? Khayrun liman aamana wa amila saalihan walaa yulaqqaahaa illa as-saabiruun. Immoo gaa waan amma jennu kana warra obsee malee hin qunnamu jedha. Warra waan Rabbiin jaalatu irratti obsee, ajaja Rabbi irratti obsee, hamturraa obsee, waan Rabbiin murtee itti murteesse irrattis obsee. Rabbiin san booda booddee isaa aayaata kana irratti dubbata jechuudha. فخسفنا به وبداره الأرض. قارون isaa akkasitti boonee samii tana dhaadachaa deemu sanuma فخسفنا به jeela. Dachiin achumaan isaan lixxee bar. Isaa fi ganda isaatis Rabbi subhaanahu wa ta'ala achuma jechiin lixxee. Manni isaa bareedaanis achuma wajji dachiin lixxee. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله. Gareen arraan tanaa Qaaruun kanaaf tumsitu eeysa jirti? Ni jirti. Qaaruun dachiin lixxeen san kabaasu ni jira. فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس. Amma gaafa Qaaruun dachiin lixxeenii arkan, warri kalee hawwuu ture san, akka Qaaruun silaa Rabbiin nu godhe, silaa akka isatti Rabbiin nu ballisee warri ja'an arra maal ja'an? Qaaruunii dachiin lixxeen gizee akka. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. يا أبو ربي سبحانه وتعالى نمو فدت رزقي بلسي، نما فدت رزقي لبسا. ويك أن الله، يا أبو ربي سبحانه وتعالى Osoo arra tolanuu ooluu baate, lawlaa ammanna Allahu alaynaa, osoo Rabbi nurratti qanani'uu baate, osoo arra nutiis Rabbi qanani'u nurra qanani'uu baate, warra akka Qaaruun nu godhuu baate, silaa akka Qaaruun taane arraan tana lakhasafa binaa, silaa dachiin nun lixxi, Rabbiin arra najaa nu baase ja'an jechuun. وكأنه لا يفلح الكافرون. يا أبو نمني كافرة إنما هم ملكاو جان جج. ومرت آياتنا بود آيان بريد تكجلت. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة آخرة سنجا ربي سبحانه وتعالى نجعلها إسيسا برنقونا آخرة قند آخرة للذين لا يريدون علوا في الأرض. ورلا فرت أولانتم ما بربانف آخرة ور أولانتم ما بربادو في مت ور أولانتم ما بربانف آخرة سنقونا جنة سنقونا يا رب سبحانه وتعالى. ولا فساد ورلا فرد شي تنر بدين بلي بدين ببلسنه ور بدين هدم ميسنه سنيف آخرة جنة سنقوب بيسنه يا رب سبحانه وتعالى. والعاقبة للمتقين. بود فارفمتم جالتمتم ور رب صداتيف. آيانتني نمتكن يا ذكيست. إنه العادل التقي النقي عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى. عمر بن عبد العزيز الدنيا تنرى قافقل آية قراءات دي. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. روحي نساء خيسابات عمر بن عبد العزيز موتي حقا إسا قبين إسا آخر دبر فتيج. إني خنيس نما ربين قبين اتبلسي موتم ماس خنيفي قوتت آخر دبر فتيج. ربي سبحانه وتعالى ور أمتك قارب يا برو قلنا رب واتايس.